qotiyyoota arfan. Namichatu qotiyyoo waanjoo baatanii maarashaa harkisaa qotanii afur qaba dhuunfaa isaanii. Warra babbaqaqsanii tolchan lafa midhaanii, warra wal faana camadee waliin qotan lamaani. Ittiin qota arfaasaa, birraa ittiin sirribsiisa. Lafa isaaniin baqassee tatarsaasa. Qambarrii irra kaa'ee hidhee funyoon walitti ulfaatina waanjootiin isaan cabsee gatiittii. Gannaaf bona soon jedhin aduudhaaf bokkaa keessa halkaniif guyyaa yaasee hoggayyuu isaan jorsa. Kanuma keessaatii immoo dadhabanii jooranii gaafa galan galgala akka ba'anii hin dheenneef miilla isaanii sakaala. Dallaatti ol isaan naqee ittisee sochii isaanii meecii isaatii boqodhaa bor dadhabduu jedhaani. Waan qawqoo ittiin jiifatan kenneefii hin jedhu nyaadhaa. Akka ba'anii hin dheennes miilla isaaniitu hidhaadha. Jennaan kana laalanii qotiyyoo arfanuuni waa roorroo jalaa baasu barbaaduu eegalani. Hawwii akka fedha garaatti jiraachuuf qaban yaadaa dhumneerra jara keenyaa maaloo mala barbaadaa. Hasaasan waarii galgalaa gaafa guuran alaala wal gaggaafatan mala. Qotiyyoowwan arfanii tokko bifti adiidha, kan dhibii immoo daalacha. Inni sadaffaan raawaa, afuraffaan gurraacha. Akkuma afur ta'anii bifti isaaniis afurii, akkuma bifa isaanii yaadni isaaniis gargari. Barbaacha mala iyyaafannaaf gaafa ta'anis yaa'ii, kiyya ta'a keen ta'u kiyya qofa dhaga'i. Akka waan hiree arfanii tokko qofti murteessu, gaarummaa barbaachatti gadhummaan wal busheessu. Fedhii tokko qabanis jecha tokko hin jedhani. Akka waan yaadi tokko kan biraan ta'ini. Isa tokko sassaabee hidhuudhaaf baay'ee xaare tokko jalaa hiika. Isa tokko ol qabee dagalee tolchee jaare kan biraa jalaa diiga. Isa tokko haguugee uraa dhossee cuqqaale tokko baasee mul'isa. Akkumtu jiruu isaanii namaan galu akkisa. Akkamumaan qotiyyoon namaaf gugguufee qotaa waliisaaf nagaa dhabee gaanfaan wal injifata. Dhukkubbiin isaanii tokko, rakkoon isaanii wal fakkaata. Akkamittiin qotiyyoo akkasaa nyaata. Kaayyoon isaanii tokkicha, qambarrii baachuu jibba. Kaloo irraa ittifamanii hidhaa taa'utu dhukkuba. Qaccee wal fakkaataatiin dhaanamanii madaa akkamiin yaadni isaanii gamaa gamana ta'a. Qotiyyoon kunniin arfan walumaaf nagaa dhabaa, wal jibbanii wal jaallachaa wal jibbaa. Tokkoomanii diigamanii tokkoomaa. Waliin diinatti gamaa walumaafis diinomaa. Gutuuma jiraatanii gaaf tokko mari'atanii. Fallumti rakkoo keenyaa nuuf bosona jedhani. Maal kanasitti dhabnee sakaallaan oollee bullu bakka akka garaa keenyaa kaanee bosona hin gallu. Bakka itti feenu nyaannee feenus dhiisnee jiraannu. Utuun baatin qambarrii hin gototin maarashaa namichaaf sichi hin qonnu dhiisnee ba'utu nuuf misha. Maaf sakaalamna milla hidhaa hiikkannee utaalla. Waan hin nyaanne hin hojjennu, waan hin hojjenne hin nyaannu, akka itti goonaa kottaa akka itti jiraannu jedhanii mari'atanii boorratanii oollatanii bosona seenanii bakka akka garaa isaaniitti jiraachuu hawwani. Wal cabsaa, wal dabsaa, wal jigsaa, wal dhaabaa qotiyyoon arfani. Bosonas ga'anii eegalan jiraachuu, akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Boqonnaa isaaniitiif bililchaa fooricaa, mirqaana gammachuun akka malee wacaa. Eegalan jiraachuu, akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Qambarriin cabanii maarashaa gototuun isaanirraa hafe, qacceen dhaanamanii qotuu irraatis uffee. Eegalan jiraachuu, amma fedhan dhugaa akka fedhan nyaachuu. Garuu turtii keessa gaafa yeroon sokkee, barooda leencaa fi yuusu waraabessaa tasgabbii isaan arge. Leencichi baroodee nyaachuudhaaf abbala, waraaboonnis yuusaa galgala. Nyaachuudhaaf foon isaanii marrummaan jiksanii rakkisan hoggayyuutti deebi'anii. Garuu qotiyyoonni nyaatamuu sodaatti cimsachuun tokkummaa, tokko ofitti hin bunne bineeyyii hundumaa. Leenca isaaniitti gamu waraabessa garmaamu, kan isaan balleessuudhaaf karoora qabu maraa ittisanii cufanii gaanfaan dhorkatan karaa. Waliin ta'anii lolaa walirratti qolachaa, waliin ba'anii galaa oolee gaaraa fidachaa.
haala isaanii kanaan naaree waraabessi jeedalatti tasaase mala nuuf qopheessi. Waa'ee qotiyyoo arfanii waa'ee olii galtee isaanii akka gaanfa isaaniitiin ofirraa isaan qolatanii akka waliin oolanii halkan waliin bulanii kan sidhibu foon isaanii akka inni itti bareedu halluka tokko argannaa wanta biraan barbaadu jedhee jeedalatti mee waraaboon addeeffatee achiis maal akka godhan mala ishee gaafate. Jeedallis dhaggeeffattee qalbeeffattee yaada buustee yaada baastee raastee eegee adda baasuu nan beeka. Dadhabbiin koo luka meeqa mara isaanii addaan nan fo'a foon gaariin isaa kan koon ta'a. Addaan fo'uu ofitti amantee qooda dadhabbii ishees waraaboo gaafatte. Waan milkaa'uu ishee shakkee waraaboon mamaadhuma leenciyyuu ni dadhabee waan addaan baastuun se'u hargiin hin nyaatin hafa utuu mangojoma'uu akka aaruu wayii ta'e waraabesse onnataa. Jeedallis harkaa buttee dubbii afaan isaa gubbaa loon marga ciree nyaatu addaan fuudhuun maal dhibaa? Isin humnaan dhamaatu tooftaan nyaatama foonni galgalanii argita akka itti addaan ba'ani. Humna kan gargaaramtu gaafa harka galfattu hamma sanatti garuu hamaa tokko hin dubbattu. An haala isaa nan beeka qotiyyoo baantu kanas halkanumarraan diiga jettee sokkite fiigaa. Gara saawwan arfaniitti fuula ishee fuulleffattee gurmuu tokkoo midiiguuf garaa kutattee kaatte. Achi geessees gaafatte nagaa ho'aa gatteessee akkam jirtu saawwanii? Naguma qabduu maaloo dhufee isin hin gaafanne koo maddeeni dhugaa akkam walitti jirtu bineensa asii duukaa. Nagaa jedhanii martuu guyyaallee homaan jennu amma boqonnaa qabna. Waraabessaaf leencatu nuuf gamsiisan maleessaa guyyaa dheeduu nu dhorku halkan irriba keessa. Jeedalli dhaggeeffattee gaaffii tokko gaafatte. Garuu maaf isin jeequ bineensonni dhufanii hin hubanne ammayyuu sababa isaan beektanii? Jetteen eegee ishee raasaa hammina buustee baasa. Nuun hoo dhugaadhaan beekne maaliif akka iraarru keenya jireenya sa'in akka nuti itti jirru namaaf qotuu jibbatti baqannee dhufnee addana bineensotaan rakkannee kunoo boqonnaa dhabna. Barbaadanii nyaatanii bineensa du'ee ciisu nutoo lubbuudhaaf joorraa maalumaaf nu rakkisu. Jennaan jeeduun takka teessee takka ka'aa akka waan gadditee fi sababni isaan dhufanii isin doorsisaa oolanii fagootti kan mul'atu qotiyyoo adii kanaan hunda keessan keessaati isatu argama dursee anuusa argeen dhufe utuu isa ariitaniiti baastaniiti of keessaati gammachuudhaan jiraattu ni boqottu simmarti. Baroonni leencaa takkaa boqonnaa isin hin dhorku waraabessis yuusuudhaan jiruu keessan hin morku. Jennaan qotiyyoon sadan jeedalatti amananii qotiyyoo adii sana yeroo sumari'an. Utuu naman nu dhiisaa bineensuma akkuma jirruun durree cimsannaati tokkummaa nama reemaa garaanatu aanaa isinitti boorrate utuu marratuu gaddee murtoo isaaniitti qotiyyichi adiin sun gurmuu keessaa darbamee halkanuma gaafasii bineensotaan nyaatan. Bineensonni martinuu halkanichi ol ga'anii qotiyyoo adii sana qiccatanii nyaatanii gara warra hafeettis takkaan deemne doorsisa. Gurree harraawaaf daalachis nagaadhumaan bulanii jeedalitti eebbisaa. Duriyyuu gowwaa taane utuu inni hin jiraanneeti nagaa maan teenya miti. Isatu nu keessa taa'ee balaa kana nuun ga'e jedhan gammachuun kolfaa jiruusaa qaataa balfaa. Ganama obboroo lafaa gaafa simbirru wacite jeeduun gaaffiif deebite akkatti bulan baru. Qotiyyoonnis wal faana gammachuudhaan mirqaanaa jeedaloo keenya abbaa mala rafneerra edha galgala baqa jiraatte atumti malli kee mala gaarii ati kormeedha bari. Utuu nyaatta ta'eetii marga siif haamnee finnaa gatii kee maaltu baasamee maaluma siif goona. Baguma gammaddanii rafaa bultan maleessa maaliin isiniif godhe kiyyallee maal rakkisa. Afaan nadhii dibattee arraba isheen moogessaa furtuudhaaf haadha malaa isaaniif taate ogeessa. Gaafas dheedaa oolanii dirree gubbaa burraaqaa halkan garuu akka durii akkuma yeroo kaanii gadhiisuu isaan dhorkanii bineeyyiin wal guuranii. Gaafa kana jifachaa gaafaan dhorkaa ofirraa kaleessa adii arii naannoorraa tasgabba'anii
Amma immoo maaltu ta'e har'a immoo isaa baane? Guungumaa ofirraa eegaa bulan bineensa alaa hamma aduun bari'ee dhufutti abbaan malaa. Maaloo mala nuuf fali jedhaniin ganamasaa akkatti bulan himaa waan ta'an halkan eedaa yoo maaluma raawwanne diinni nurraatii bada. Jeedallis yaada kuuftee iddoo dhibee barbaacha. Rakkoon keessan kan ammaa qotiyyoo Sadaalacha. Utuun hin jiru ta'e hunduu irra fabasha'ee isatu fagootti argama. Kanaan waraaboon dhufee isinitti garmaama. Qotiyyoo gurraachii fi arrawis mari'atanii nagaatti jiraachuudhaaf daalacha san baasan. Lakkisa atoonni jedhuu bo'eenuu walii wayyaa. Halkan nagaatti buluuf ari'anii fa guyyaa. Akka waliin qotaa turan dagatanii waan durii jeedalatti amananii addaan ba'an gargar. Galgalichas bineeyyiin qotiyyoo Sadaalacha waliiranii qircachaa gara warra kaanii hin deemne arrawaa fi gurraachis sodaan riban dhabne. Ati moo jedhaniin barii guyyaa sanaa. Silaa dhumne badne utuun jiraanne addana. Guyyaa sana guutuu gammachuun dheedanii halkan gaafa galan bineensa argan. Nyaachuufis itti gamaa gachiisuu dhorkan. Walirraati qolachaa gadi hin ciisin bulan. Akka gaafa afurii fi akka gaafa sadiirra humni isaanii laaffattee doorsisamaa hiraaraa halkanitti dheeratte. Abshaalli jeedalaa furtuun guyyaa rakkoo furiin haadha malaa barii lafaa jala. Ammas akka durii mala isheen qusanne gorsa obbolummaa ishee itti gadi fuutee dubbiin bakka itti hafte qotiyyoo harrawwa ta'uu isaanitti himte. Qotiyyoo gurraachas gurratti hasaastee ati halkan dhiisiitii guyyaayyuu mul'attu si golgasa dhoksa gurraachina keetu. Inni harrawwi garuu diinaaf saaxilaa akka faanan bullee galgala galgala. Jennaan dhugaa se'ee tokkittii firasaa dachee gubbaatti hafee ofirraa ari'ee ofiis gaafa suma afaan isaanii bu'e. Hafeen jiraadhaatti gaafa ofiis nyaatame qotiyyoo akka isaaf ergaa kana dhaame. Hasaasa diinaatiin gurmuu keenya diignee waan jiraannu seenee tamsaa'anii adda adda. Dhumuu hunda keenyaaf garaan koo nan gaddaa. Afaan damma dibdee gowwoomfamne qaata. Saawwa gurbuu hin qabne bineensa argatu nyaata. Mukti tokko qofaan boba'uun dhugaa. Rakkannaan wal faanaa ba'uun qabnu turre jeedala ormaa duukaa. Sossobdee nu fiddee hirattee nu fixxee. Wayyoo anaa saawwaa maaf wanta